Namni rifeensa funyaan jalaa taakka, ka naannoo qaama hormaataa 2, qeensa 3, rifeensa bobaa jalaa hi 4. Namni waan hanga kana bultii 40 ol dabarse shari'aa tiyyarraa bahe jaan. Faleysa minnaa jaan. Nurraa hii miti jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rifeensa funyaan jalaa, rifeensa naannoo qaama hormaataa, rifeensa bobaa jalaa, qeensa. Bultii 40 ol dabruu hin qabu. Guutuun hikmaan hundinuu waan godhameef qaba. Qeensa harma jala waan taa'u rakkina waan namarra fidu kitaaba keenya kadawaatii haasawu. Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaamii dabarse. Amma qeensi kun yogguu guddate bara achi jalatti oli qabama. Wanni gurraattiin takka maal inni xuriin ka'a. Achi yogguu nyaattu saayinsii karaatee achi yogguu nyaattu maaltu gara si kute oli? Eh? Vaayirasii ee achiin gara si kute achiin dhukkubni si qabe. Rifeensi funyaan jalaa ilkee irratti rakkina fiduu qaba. Namni ilkeen suwaakkan ka qoonqoo irruma dhiisee deemu rakkinaa ilkee irra dhufa. Raammoo ilkee keessaan ba'a. Afaaniitiitu ajaa'a. Afaanii shuruf kaa'a. Nama Nabii sallallahu alaihi wasallam yogguu rafu ni suwaakkata. Yogguunii fi hirribaa ka'e ni suwaakkata. Osoo taa'uu yogguu afaan jijjiirame ni suwaakkata. Haraqaan yogguunii fi uduwachuu deemu ni suwaakkata. Haraqaan yogguu salaatuu deemu ni siwaakkata. Hogguu mana seenu Aashaan siwaaka akkanatti ilkee irra qabatee ol seenaa jedhe. Amma isinii kana keessaa mee eenyuun siwaaka qabu ol baasaa yoon jee nama meeqa ol baasuu deema? Silaayis ol baasaa hin jiru. Amma anna keessa jira laal kuno. Keesha kana keessa na jira. Eessaan kaayaniin bachiise yaa. Kunoo laa kaniin amma reefu suwaakkadheen. Suwaakni yogguu salaatuu deeman hunda rabbi duraan dhaabbachuu deema jedhanii suwaakkachuun barbaachisa. Waa hedduu qaba suwaakni. Rifeensa funyaan jalaa ofirraa oofuu waa hedduu qaba. Rifeensa naannoo qaama hormaataa ofirraa deemsisuun hikmaa hedduu qaba. Okkoteen guyyaa ibsaan feetu jaan. Qeensa ofirraa deemsisuun hikmaa waa hedduu qaba. Isin kana dhiiftanii qeensa kabirootuu magaalaatti bituu jirtan. Ee ilkees ni maraatti wallee zamana kana namni ilkee hidheetuma deemuu ni jira shanshalataan. Awwaa maraattu hin beekne yogguun akkana jiru dhiiraa dhalaa jidduu ilkee maraattee jirti. Zamana ilkee maraatte keessa jira. Dhalaan gariin hogguu akkana si nama laaltu qalameettu sii bee malee jaldeessaa malee hin fakkaatu. Wallaahi. Niin bareedee itti fakkaatte dhalaan gariin aruuza jedhanii hogguu kana deemu. Wallaahi maaluma je'eetiin ni fokkotti. Ija tana achi nayxe achi guulte jala guulte waa gosa kudhan. Yogguu akkana si laaltu waraabeessa godaa bee malee hin jettu dhamaatu kana yogguu isiin si laaltu. Niin bareedetti fakkaatti beeyte. Ijuma tana gubbaa waa meeqa itti goote harma jalaas. An namuma jaarti jee san fuudheen na ajaa'ibsiise. Jinni wallahi dhugaan baara. Huccuu takka kaayyattee jala shorroysan kun hokkana isiinis akka nama haakimaa ba'uu kana dhawatti kan. Jala shorroysan huccuu. Mee huccuu bareedduu jallaabiyaa kana kaayyachuu diddee Huccuu hagoobara fakkaatu. Achii wali cabxe, achii na baq jette, achii maal jette. Namaa qabee jalaan deemu. Mee shari'aan teenya bareeddu akkana dhalaan uffattee jallaabiyaa bareedaa kan niqaaba kan keerra baafte ala numa tolti yaa akhi. Tana dhiifteeti ati ta jinnii fakkaattu san si toltee mire. Maaluma jeesse veeloo veeloo moo beeloo. Ta shari'aati yaanii inuma if moggaa dhaabee muumma kuduraa isii if moggaa dhaabee footoo nu kaasi hoo. Jinnii takka if moggaa dhaabee qilleensatti iraa ol fuuf. Hundi namaa achi yoom fuudhe kunoo. Isaan fuudhe moo qilleensaan fuudhe waan nuun galin. Isaan fuudhe moo biyyaa isaa fuudhe. Akkan akkitti isin jirtan. Teknooloojiidhaa beeyte guddattan jechuudha. Harmarra ol yaa'u guddin. Fuula kana waan adii takka if dibde fuulli kun suuraan irraa deema. Hin jiru shari'aa keessa. Kitaabni akkana hin jiru. Yoo kitaaba keessa harkattan harkanne jaa. Makiinaa gubbaan banaa takkaas fudhatanii bar rubbamaa harmaa ol qullaa godhanii harma kanaa ol rubbamaa gariin achirra ol baati makiinaa gubbaa tana. Anis warra durattiitii mi beeku warruma zamanaawi ammaati. Sheekottii tana gowwoomsinaan hin jiru amma. Sheekottii tana gowwoomsinee bira kurbaa dhooyinaa hin jiru. Nuti warra zamanaawiidha isinis zamanaawi. Namni zamanaawiin tokko wal shawwada. Wal hin shawwatu. Sheekottii tana shawwannaan nageetti faadumaati. Waan ati guyyaatti oolte si quba qaba. Kanaaf aruuza yogguu baatan yaa ijoolleeti yaa shamarran kiyya jallaabiuma keessaniin baha. Qilleensa irratti aruuza kiyyaa na gadhiisaa hin je'inaan. Jaarsa kan keetii isin fuudhe. Dilli aalamaa kun si fuudhe? Mee faayiddummaan keessa jiru naa himaa mee maal? Shari'aa balleessuu qofa faayidaan si. Kanaaf waan akkanaarraa of eegaa. Huccuu nama waxxartun kaayyatina. Nyaaraas magaalaan bitina. Ee naannoollee magaalaan bitina. Hangii isin qabdanuu nuuf ga'a. Hanguma qabdan ka barakaa nu haa godhu. Akkana ka. Nuu bitaa isin hin jenne. Nuu bitaa isin hin jenne. Maaliif nuu bittan duuba? Ufuuf nuu bituu keessan naannoo. Isinumaa unfee nuu ta bittan saan. Dhalaa naannoo magaalaa nuu bittu san siifii naannoo teetiis walumaanuu isin hin feenu. Akkanattoo ta'a isin eewu. Anan taane maal haa godhu gaa dhiira taan. Wallaahi osoo anuma taate. Takka takka dhalaan ta'e ejjennoo qabduu jedhu. Biyyoolii tanatti areeda kana qaba kiyya kanaafillee waan ju'u areeda qaba Mahammad ja'aniini biyyoo yogguu isaa agarte bar fuudhee jira isii duratti. Hogguu inni isa agarte ka isan beeyin areeduma isaa laaltee si jaalladhe jetteen. Gurbaa saniin beeka gurbaa isii fuudhe saniin beeka. Naannoo saniin taa'ee qare carcarkaan. Hoggaa aruuzni dhiyaate areeda magaalaa dhaqi qaallichini xuluq godhi aruuza seenuu deemaa bar. Hoggaanii fi aruuzni galgala dhufe dhalaan namaa fidaa beeyte. Hoggaa kaa amma namni irraa ya'anii hayyee jaanii faatiyaa godhu yaa'an kana kaa. Boo ati kan ana Muhammad kan hin beeyne Muhammad kam kasi fuudha ka kai isiimi ani kaniin jaaladhe sunnaa nabiitii irraa calaqqisa sallallahu alaihi wasallami sunnaa nabiitii irraa mul'ata areeda sunnaa nabii san sirratti hin agarre kaniin heerume ka areeda qabu jetteen ka sunnaa qabu sani jetteen As deemtee qubaan nan qabatin jetteen. Yoo ka Rabbitti amantu taate. Dhoorkite ofirraa. Ganama abbaa isaa itti yaame. Adeera itti yaame. Balleeyseeti dhiib. Ani deemu malee. Diddeeti warra isaanii galte. Akkasi gaa isii kadhatanii mee balleeysee gali. Ani nama sunnaa nabii diigi. Maa akkana goote jaaniin akkuma isiin na jaallattuuf hin godhe. Dhalaan takka takkaas ni jirti barte areeda jaarsaan feen. Kolkoloo. Tokko maaf irraa haadde jennaan jaartii itiituun feene areeda kanaa tanaaf hin irraa haaddi anumaanuu ji. Bakka saniis maqaan dhoomme. Isin areeda kana hin feetani? Ni feena. Ni feena. Haadi kana kaaniin jechaati ana dura ni feena. Maalakum maali akkanni sunnaa nabiitii mii kun sallallahu alaihi wasallam ati harma kan keessirraa muruu feeta ni feeta harma keessirraa muru areeda jechuun harma dhiiraa jechuuti dhiiraa jechuu bara akka ati harmarraa bereeddutti dhiiraas areedaatiitu irraa bereed gizee jaarsa kan keetiin areeda kana firraa haadi jettuun sun harma isaarraa muruu jechu ni qabdan malaayi arrarraa eegalaa areeda naadin jaan namni isin sobdan hin jiru akkana moo kami shamarran Laal amma abbaa manaa manaa qabdan. Ka areeda haadu jirtu jiruus ni beektan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam namni areeda kana ofirraa haade falaysa minnaa jedhe. Amma kanuma isin wajji mana galtanii dhiitu ka funyaan jalaa kana dhiifatee kana kafirraa haadu jiruu jira. Isinii wajjiin galuu jira immoo jaarsa keessan immoo. Aboo sunnaa nabiitii dhiisiin akkamii isin irraa ba'uu dhabe. Irraa gammaddaniituma jaarsi kiyya laal diimaa areedan qabu callaa deemu mee laali jedha. Aboo nama feetan moo jaarsi. Areedan qabu tanaaf feeta. Maalumaan jee yaa akhi. Maaliif sunnaa kana taxbiiqa sunnaa tanaan maaliif hin deemne nuti? Yoonni marxoo lafarra shorroyis. Yoonni kofoo lafarra shorroyis. Aboo ol deeffadhu ati dhalaadhaami maaliif hin jenneen? Jaarsa keessan ibiddaan maaliif feetan? Kanaaf akkasitti intalti san haaya eegagaa na dura dhaabbattan guyyaa areenni akka guyyaa firraa haadee kana ta'e haa dhufuu jetteen intalti. Akkasitti baatii 7 moo 8 areenni bakka sanitti deebi'ee aruuza baatii 8tti haaree galchaniif. Sababaa maaliitti faatoom? Sababa areeda haaduutti. Dhalaa akkanaa faadhaa jira. Dhalaa maashaa Allah irraa ja'an. Nama ammallee jiru bar inninii fi isiinis sagalee tiyya tana yoo dhagaan anaa bar sila amma ja'an. Daa sagalee tiyya tana dhagayanii amma kunoo nu ishee kana jirraa ja'an. Waaniin beekurraa hin haasa'uu jira. Jaarsa keessan areeda irraa naadinaa rabbi sodaadha. Dhageessanii ijoon laa rabbi sodaadha areeda isaa kan akkana qaqqabadhaaf malee maasha Allah sii filuu ja'ane akka si filaa manaa gabbaasa. Bar isin jaallata eeguu akkasitti isin filtanii fi gabbaafta dhala abboo jaartiiti. Maata fedhe kanatti hin agarre. Areeda manaa naa filtuun qabaa bar. Bar mana malee ijaan hin argu. Maaluma jee sitti haa himure. Hogguu inni manaa gabba'u dhooytanii gabbaaftan. Dhalaan diqaalaa garaa qabdu dhaloota baatiitiin feenee jaan. Dhiirti jaartiin itti jalloo dhiha aduutiin feenee jaan. Dhiha aduu amma isiisan biratti hin galuu deemaa miti ija abar. Akka nama mana hidhaatti waliin deemanii haa. Ala takka naafaadhaa jira. Nama mana hidhaa waliin deemanii fi inni tokko. Taanoo hogguu aduun gaggaragalte ka'e kara mana isaa tamisan takkasii areeda filtuuf ka takkasii adda isaa dhungattee nagiyaan bubbee yaa Yuusuf kiyya nagiyaan naa gal hanga ati dhuftutti gaamanni dukkana hin turin ala akkana ta'ettee ni geggeessite amma nan dhage'u isin akkumaan amma isiniin jee kana godha. Dhageessanii ganaallee yogguu abbaa manaa argatan akkana adeemsi ni jaallatan abbaa mana ofii. Kanaaf ka sijaaraa dhugullee sijaaraa rabbi irraa haa hambisu. Amiin jaa. Isinillee karaa hadiisaa quraanaa nama deemu rabbi isin haa godhu.